Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillahi. Yaa Allah mooticha gaarii, galata kee yaa ilaahi, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillahi. Tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillahi. Tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillahi. Bismillahi jedheen jalqaba maqaasaa, maqaa gooftaa guddaatiin eegale haasaa. Alhamdulillahi galatan ittaansaa, kanarraan nu ga'ee Rabbi kiyyan faarsa. Gooftaa abbaa rahmataa nuuf ta'e gargaarsa, waan inni naa kenne arjooma isaa keessa. Bitaa mirga laalee waan na laafe keessa. Sagaleen gungumee waa isinitti odeessa, arraba naatti siyaa mootii har'a keessa. Shayitaana isii jinni ansumattanneessa. Yaa Rabbi arjooma kee keessa gargaarsa nu ta'ii, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillahi. Mootii gindii hin qabne ilaahee tokkicha, isa beekuun duniyaa akhiraa nama tolcha. Dhagaa bolaa koo gabritti gabricha, asirraan salaamtaa kiyya siniin jecha. Sinirraa jiraatu nageenyi goofticha. Assalaamu alaykum rahmanni rabbicha. Warahmatullahi dhuman qabne jecha, gooftaa sin nu ga'ee galata isaa galcha. Ilaahii mootii tokkicha tirgoo nu ta'e, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillahi. Yaa ummata Rabbiin tokkoomsu amanne, badhaadhina ni'imaa kenna isaa arganne, umri nu dheeresse walitti naannofne, ergamaa rahmataa kan nu hordofanne. Nagabramanni isaa kana dadan qabne, isaan irraa jiraatu kan walirraa hin jenne. Ahliif saaba isaanii taabi'attaan fanne. Hordoftoota maraatti rahmata buufanne, nageenya kee dhuma hin qabne. Mu'mintootaan gahee tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillahi. Gargaarsa Rabbiitiin ergaa koo jalqaba. Mootii gindii hin qabne tokkicha humna jaba. Waan inni qalbiirraa naa kaa'in kataba. Namni gargaarsa isaa qabu maal dadhaba? Amri homaa hundaa isa tarkaa qaba. Akka fedhe hojjeta maal tarkaatti qaba, aangoon kan isaati ol qabee qaqqaba. Ilaahi yaa Rabbi jabaa, karaa haqqii irra nu kaa'i, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillahi. Alhamdulillahi tola Rabbi jabaa, sagalee ol fuudheen faaruusaa lallaba. Yaa gargaara namaa humni isaa dadhabaan, goon ilma namaa hanga turu qaba. Mootummaa isaa malee kamuunuma jabaa. Waan Rabbiin ol qabee eenyutu qaqqaba? Waan inni qaqqabees eenyutu ol qaba? Bakka tafaan Rabbi jabaa dhalaysa kamisli, tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillahi. Rabbi ol ta'iinsa isaan malu ol ta'ee, aangoon duniyaa akhiraa baga kan isaa ta'e. Mootii gindii hin qabne tokkicha of ga'ee, laa shariika gooftaa arshii irratti ol ta'e, umrii nu dheerisee kanarraan nu ga'e. Tolanni nu tole waa dubbadha ka'e, mootowwan dabareen nu cabsaarra ga'e. Jaarraa tokkoof cinaa bira dabru ka'e. Godaannisa seenaamtuu nurra kaa'e nu miti dhaloonni hin fitu lakkaa'e. Kuduraa rabbichaatiin amma nurraa ka'e faaruun kan rabbii ol ta'e. Jinni alhamdulillaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi. Rabbi ol ta'iinsa isaan malu ol ta'ee aangoon duniyaa akhiraa baga kan saate mootii kindiin kamree tokkicha of gahee. La shariika gooftaa arshii irratti ol ta'ee umrii nu dheeresse kanarraa nu gahee. Tolanni nu tolee waa dubbadha ka'ee mootuuwwan dabareen nu cabsaarra ga'e jaarraa tokkoof cinaa bira dabruu ka'e. Godaannisa seenaamtuu nurra kaa'e nu miti dhaloonni hin fitu lakkaa'e kuduraa rabbichaatiin amma nurraa ka'e faaruun kan rabbii ol ta'e. Shukriin keeti yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi. Ol ta'e ilaahi waatti hin fakkeeffamne bara lanaa keessa waa hedduu nuu kenne. Dharraa bara dheeraa jijjiirama arganne yeroo hangana keessa tasgeenya yaadamne nutti arjoome rabbiin yootti fayyadamne rakkina jireenyaa duris hin dadhabne dhibeen keenya guddaan adleedha sarbamne sababa allaa keessa argamu yakkamne eega dhabamuu dhihaanne nu dhaqqabate ilaahin tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi. Roorroo walii lamaa keessootti addaan baafna. Gabrummaa sabummaa hunda waliin baanna. Yoo tole sammaates walitti waamamna. Hordoftoonni islaamaa yakka biraa qabna. Sabummaa irratti islaamummaa dabalanna. Yakka dachaa taanaan itti gaafatamna. Lachuu dhuunfaa keenya kamiin keessaa dhabna. Jaarraa tokkoof cinaa kanaaf dhamaafamna. Moggaafamne maqaa shororkaa waamamna. Godaanni sabalaa dhakkamiin daganna. Gaafataatti gaafatamna. Waggaa dhibbaa fooyii tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi. Ba'aan tokko akkuma himne dabarretti saboota islaamummaa hordofan birattis gabrummaan sabummaa nu qofa laallatti jaras waliin baannaa cunqursaa amanti. Dabarfataa dhufee abbaarraa ilmatti gaabdii kutannee dhabamuu kaanetti deebii arganne gaafii gaafataa turretti nurraa ka'ee ba'aan qudruma rabbiitiin asirraa eegallee gara fuulduraatti. Achi tarkaanfannaa boqonnaa taanutti alhamdulillaahi jechuu qabna marti. Da'awaaf guddina biyya omaarratti namuu hirmaachuuf qophaa'e tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa rabbi alhamdulillaahi. Tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillaahi. Tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillaahi. Waan keessaas dabarre himuun nama rakkaa. Baay'achuuf bal'achuun kan dur taate akka dur biyya koo jinni abbaan hin galle takka kabajaa namoomaan arganne sadarkaa of ta'uu miti yaaduun taate akka hireen akka har'aa nuuf hin dhufne takka dhugaan seene namu jijjiirama shakka bara dheeraa jiillee dhugaa qabna akka. Rabbuma nu baasee qawmi Firaa'uunaa harkaa gocha raawwatame himuun nama rakka gabbaa'uuf ta'a gaaf takka hafee afaan seeyin tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillaahi. Akkuma taarika Firaa'uunaa irraa barre zaalimni hundi yeroo fi biran tarre. Jiruun jiraanne aangoon hin dabarre mootummaan kan Rabbiiti namni shuume hin shaarre. Hallayyaa kaleessaa nuuf taasise dirree waan nu ta'a ayyaanne taasifnaa nagarre gaafii amantii kaafne durii akkamaa turre. Hoogganaan zabanaa hiikeenurraa fure beektota ol baasee kan achi gaggure diigee nuuf ijaare adeemsa jijjiire hakkiin dabe nuuf diriire, yaa Rabbi alhamdulillaahi tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillaahi. Amantiif sabummaa kan duritti cabne bahaan nurraa kaan hammataa ol qabanne akka wan arganne nu jalaan gufanne dammaynee gamtoomaan harka wal qabanne. Tiifanna ilaahi of gargaarsifanne qilleensa nagayaa hafuura baafanne. Boqonnaa lammaffaa tamma tarkaanfanne nagaan biyya keessa deemne. Kunoo alhamdulillaahi tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillaahi. Qilleensa nagayaa hanguma dandamnen jijjiiramne dhufnaan sochii jalqabanne. Daawwammanni Islaamaa dur mirgatti dhabne baabdi akaabaa kibba keessa kaanne. Alaalaa wal waamne wal jalaa waanne. Masaajida manneen barnoota ijaarranne qabna waasa khayrii hojjechuun ifanne. Ummata arjoomaa diinii waan kusanne kun kenna Rabbiiti yoo galateeffanne bu'aa nageenyaati kanaafuu dubbanne daawaa keenya jala qabanne, yaa Rabbi bakka nu gahi tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillaahi. Hedduudha bu'aan jijjiiramni fide bu'aa isaanuu beekaa yoo abbaan fedhe dide. Ollaa wal dagatee kan walitti fide uummanni godaanee dur biyyarraa bade. Roorroon biyya baasee firri fira yaade hiree jijjiiramaa dhufee wal barbaade. Foonfoon irraa citee wal argee gammade haalli kun aduwwii keenya gubee waade. Nuuf hin ciifne hin ciiftusa baay'eedha ta'abdee. Nageenya booressuuf waa meeqatti yaadde roga maraan yaaltee sossooftee dadhabde hin teenye milkaa'uu dhabde yoomillee milkaa'in tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillaahi. Tika keetiin har'a geenye, yaa Rabbi alhamdulillaahi. Umri nu dheeresse walitti naannofne ergamaa rahmataa kan nu hordofanne. Nagabra manni isaa kana dadan qabne isaan irraa jiraatu kan walirraa hin jenne. Ahliif saaba isaanii taabi'attaan fanne. Hordoftoota maraatti rahmata buufanne nageenya kee dhuma hin qabne. Mu'mintootaan gahee tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Gargaarsa Rabbiitiin ergaa koo jalqaba. Mootii qindii hin qabne tokkicha humna jaba. Waan inni qalbiirraa naa kaa'in kataba. Namni gargaarsa isaa qabu maal dadhaba. Amri homaa hundaa isa tarkaa qaba. Akka fedhe hojjeta maal tarkaatti qaba aangoon kan isaati ol qabee qaqqaba. Ilaahi yaa Rabbi jabaa karaa haqqii irra nu kaa'i tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Alhamdulillaahi tola Rabbi jabaa sagalee ol fuudheen faaruu isaa lallaba. Yaa gargaara namaa humni isaa dadhabaa aangoon ilma namaa hanga turu qaba. Mootummaa isaa malee kamuunuma jabaa. Waan Rabbiin ol qabee eenyutu qaqqaba. Waan inni qaqqabees eenyutu ol qaba. Bakka tafaan Rabbi jabaa dhalayta kamisli tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Rabbi ol ta'iinsa isaan malu ol ta'ee aangoon duniyaa akhiraa baga kan isaa ta'e. Mootii qindii hin qabne tokkicha of ga'ee laa shariika gooftaa arshii irratti ol ta'e. Umrii nu dheerisee kanarraan nu ga'e. Tolanni nu tole waa dubbadha ka'e mootowwan dabareen nu cabsaarra ga'e. Jaarraa tokkoof cinaa bira dabru ka'e. Godaannisa seenaa hamtuu nurra kaa'e nu miti dhaloonni hin fixu lakkaa'e. Qudraa Rabbichaatiin amma nurraa ka'e faaruun kan Rabbii ol ta'e. Jinni alhamdulillaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa Ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa Ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Rabbi ol ta'iinsa isaan malu ol ta'ee aangoon duniyaa akhiraa baga kan isaa ta'e mootii qindii hin qabne tokkicha of gahee. Laa shariika gooftaa arshii irratti ol ta'e umrii nu dheeresse kanarraan nu gahe. Tolanni nu tole waa dubbadha ka'e mootuuwwan dabareen nu cabsaarra ga'e jaarraa tokkoof cinaa bira dabru ka'e. Godaannisa seenaa hamtuu nurra kaa'e nu miti dhaloonni hin fixu lakkaa'e qudraa Rabbichaatiin amma nurraa ka'e faaruun kan Rabbii ol ta'e. Shukriin keeti yaa Ilaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Ol ta'e Ilaahi waatti hin fakkeeffamne bara lanaa keessa waa hedduu nuu kenne. Dharraa bara dheeraa jijjiirama arganne yeroo hangana keessa tasgeenya yaadamne nutti arjoome rabbiin yootti fayyadamne rakkina jireenyaa duris hin dadhabne dhibeen keenya guddaan adliidha sarbamne sababa allaa keessa argamuu yakkamne eega dhabamuu dhihaanne nu dhaqqabate ilaahin tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi. Roorroo walii lama keessootti addaan baafna. Gabrummaa sabummaa hunda waliin baanna. Yoo tole sammaates walitti waamamna. Hordoftoonni islaamaa yakka biraa qabna. Sabummaa irratti islaamummaa dabalanna. Yakka dachaa taanaan itti gaafatamna. Lachuu dhuunfaa keenya kamiin keessaa dhabna. Jaarraa tokkoof cinaa kanaaf dhamaafamna. Moggaafamne maqaa shororkaa waamamna. Godaanni sabalaa dhakkamiin daganna. Gaafataatti gaafatamna. Waggaa dhibbaaf ho'i tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi. Ba'aan tokko akkuma himne dabarretti saboota islaamummaa hordofan birattis gabrummaan sabummaa nu qofa laallatti jaras waliin baannaa cunqursaa amanti. Dabarfataa dhufee abbaarraa ilmatti gaabdii kutannee dhabamuu kaanetti deebii arganne gaafii gaafataa turretti nurraa ka'ee ba'aan qudruma rabbiitiin asirraa eegallee gara fuulduraatti. Achi tarkaanfannaa boqonnaa taanutti alhamdulillahi jechuu qabna marti. Da'awaaf guddina biyya omaarratti namuu hirmaachuuf qophaa'e tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillahi. Yaa Allah mooticha gaarii galata kee yaa ilaahi. Tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillahi. Tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillahi. Tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillahi. Waan keessaas dabarre himuun nama rakkaa. Baay'achuuf bal'achuun kan dur taate akka dur biyya koo jinni abbaan hin galle takka kabajaa namoomaan arganne sadarkaa of ta'uu miti yaaduu nu taate akka hireen akka har'aa nuuf hin dhufne takka dhugaan seene namu jijjiirama shakka bara dheeraa jiillee dhugaa qabna akka. Rabbuma nu baasee qawmi Firaa'uunaa harkaa gocha raawwatame himuun nama rakka gabba'uuf ta'a gaaf takka hafee afaan seeyin tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillahi. Akkuma taarika Firaa'uunaa irraa barre zaalimni hundi yeroo fi biran tarre. Jiru jiraanne aangoon hin dabarre mootummaan kan rabbiiti namni shuume hin shaarre. Hallayyaa kaleessaa nuuf taasise dirree waan nu ta'a ayyaanne taasifnaan agarre gaafii amantii kaafne durii akkamaa turre. Hoogganaan zabanaa hiikeenurraa fure beektota ol baasee kan achi gaggure diigeenuuf ijaare adeemsa jijjiire hakkiin dabeenuuf diriire yaa rabba alhamdulillaahi tika keetiin har'a geenye yaa rabba alhamdulillaahi. Amantiif sabummaa kan duritti cabne bahaan nurraa kaan hammataa ol qabanne. Akka waan arganne nu jalaan gufanne dammaynee gamtoomaan harka wal qabanne. Tiifanna ilaahi of gargaarsifanne qilleensa nagayaa hafuura baafanne. Boqonnaa lammaffaa tamma tarkaanfanne nagaan biyya keessa deemne. Kunoo alhamdulillaahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Qilleensa nagayaa hanguma dandamnen jijjiiramne dhufnaan sochii jalqabanne. Daawwammanni Islaamaa dur mirgatti hidhamne bahaaf dhiha kaabaa kibba keessa kaanne. Alaalaa wal waamne wal jalaa waanne. Masaajida manneen barnoota ijaarranne qabna waasa khayrii hojjechuun ifanne. Ummata arjoomaa diinii waan kusanne kun kenna Rabbiiti yoo galateeffanne. Bu'aa nageenyaati kanaafuu dubbanne daawaa keenya jala qabanne. Yaa Rabbi bakka nu gahi tika keetiin har'a geenye yaa Rabbi alhamdulillaahi. Hedduudha bu'aan jijjiiramni fide bu'aa isaa nu beekaa yoo abbaan fedhe dide. Ollaa wal dagatee kan walitti fide uummanni godaanee dur biyyarraa bade. Roorroon biyya baasee firri fira yaade hiree jijjiiramaa dhufee wal barbaade. Foonfoon irraa citee wal argee gammade haalli kun aduwwii keenya gubee waade. Nuuf hin ciifne hin ciiftusa baay'eedha ta'abdee. Nageenya booressuuf waa meeqatti yaadde roga maraan yaaltee sossooftee dadhabde. Hin teenye milkaa'uu dhabde yoomillee milkaa'in.